mootummaan ijaaramte Saudi Arabiyaa daangarra tetteessee akkas wal gootu ilma harargeef onnata gadi baheeti gaadachiin garagalte maasha Allah yaaboo harargee numa jaalata sigale saniifu laal dhugaa walitti himneeti wajjiyaana malee kijibaan abadan Oromoo burjaajeessuun hin danda'amtu. Abbaa fedhe taanaan, Abiyyi taanaan, Jaawar taanaan, Marroo taanaan, Oromoo kijibe taanaan sigale abadan nuti gabbaanee saaxilla malee abadan hin dhiifnu jechuudha. Abadan hin dhiifnu jechuudha. Oromoo yoo dhumuudha Wallagga keessatti nama 25 irra shaname. Shawaa keessatti akkas irra shaname. Sigale Harargee keessatti hararguma maati gartee Arsiin irraa eega jettu tana keessatti dheengadda dargaggoonni maal fakkaatan ashiita santuu mootummaa irra shaname. Sii kana bu'uun garre. Sii kanatti Harargee mararfamuun garre. Uummanni Harargee buqqa'eeti gibiraan gidirfamee jimaa gurgurachuu dadhabee sigale jimaa gurgurachuu dadhabee daldala isaanii hokkee qabame duublee jimaa takka yoo fuudhanii magaalaa fidan gibiraan gubbaa dhaabbatan re'eetii takka harkisanii yoo fidan gibiraan gubbaa re'eetiin tun gurguramtee hin gurguramneen dhimma isaaniitiin as kennii bakka dhaabbattu tanarraa hottee kafalii jedhanii maangoo fi gishxaa kana yoo baaldi fuudhanii magaalaa fidan gurguramtee dhiiftee miti as kennii jedhaniin gibira gishxarraa muuzarraa Harargeen irra kana keessa jirti. Nama Harargee kana godhu jiru faarsaa nama Harargee falmu arrabsuun sigale nama Harargee falmu maayaa yookaan haramaayaa abbootii warraa 30 ol buqqisan. No 300 buqqisan sorry. 300 buqqisan abbootii warra Jaawar Maammadii gabbee mormee falmee dhaabsise si dhaabsise poosti gootee nama san tokkollee mana nam miskiinaan diiginaa yoo diidan beenyaa kafalaa fi mootummaan diiguuf mirga qaba dhugaadha mootummaan addunyaa hundi ni diidi garuu beenyaa gayaa lafa kaayee diigaa jechuudha sigale Harargeen ijoolluma Suudiyaatu qofa. Sigale Harargeen ijoolluma Suudiyaatu qofa. Harargeen akkasii buqqaatu. Harargeen har'a roobni ala kanatti gartee horiidarii dhagee shayxaantichi mana kaadireedhaan irraa diisisee haramaayaa keessa awwadaay keessa. Sigale mootummaan naannoo Hararii qooqqeen sun manarra deemtee mana Oromoo qofa qalamaan tuyitee diigaa turte. Tana sagalee ta'uun haraami. Sigale hoggi Kadiraan Joowar takka Kadiir Joowar kanatti faarsitu sun Diradawaa keessa deemee gartee Oromoo guutuu kaanaan gorraa yaasee jaldee isaa hunda maqaa Oromoo irraa jijjiiree maqaa Soomaleen jaalattu godheefi maqaa Amaarri jaalattu godheefi hoggi kanatti Harargee diiganii caccabsanii zeeroo godhan tun sirriidha. Joolleen 2 fi 3 immoo ergama isinirraa fudhatte Jaawar Kiingii jettee gaafa akkas wal goote isin goote way sabboontoota way Harargeen isinuma dhaltee bari isinuma jaalattan Harargeen isinuma dhalte gootota keenya Bagay isin dhalte nama kanatti idaan nama kana nu mormu qabna idaan nama kana nu mormu qabna nama kana nu hadoodu qabna hoggi Abiyyi nama jeesisiisu hoggi Abiyyi Harargee jeesisiisu hoggi Abiyyi Harargee buqqisu
hoggi abiyyi harargee bahara ficcisiisu hoggi abiyyi harargee gartee gibiraa fi wanti gidirsu gibira bar seeraan kafalta dhugaani kafalta rakkoon hin jiru addunyaa hundarratti gibira kafallee jiraachuu jira garuu gibirri galii teelaalamee kafalama sirra murtaa'u yoo ati galiin tee qarshii 10 taate namicha qarshii 20 harkatu wal qixan kafaltu akkasin laalamee gibirri kafalama addunyaa keessa jiru tan hundatti gibirri ni kafalama garuu ummata biyya teenya sigale ummata biyya teenya ka ififuu roobaa'uun harkatin ka tokkicha qabdu kan silaa ilma gurguree ilmaanii shammadatuun ilmaaniitti waan bitatu gurgurii as kenni maaliif hin kenna milisha nyaachifnaa raayyaa ittisaa nyaachifnaa khadireetu manaan jaarrata amma khadiree aanarraa ganda gabbuu sansan mana jaaraaf jedhanii akkanatti ummanni mana jaarutti hin jiru akkanatti ummanni mana jaarutti hin jiru silaa tanatan sagalee ta'aniif silaa tanatan sagalee ta'anii tajoollee biyya arabaa oluun qabanaa wal fixu hoggi namni ajandaa isaan godhachuu dadhabe kanneen ifiif wal dhiisan hoggi namni ajandaa isaan godhachuu dhiise ifiif wal dhiifti dadhabde kagartee hujiitii yajee abiyyi biratti bar oromoo ajjeesuun hujiidha malee yakkaa miti beeyta silaa mootummaa oromoo ajjeesuu kana hujii godhate kan yakkan lakkaa'uu dhiise kana kan dura dhaabbatan mujrimticha gartee dhiiga namaa dhugu jiru kana kan dura dhaabbatan nama mujrima dura dhaabbatu duran dhaabbatan yoo ifi mujrima ta'an malee sigale yoo mataan kee mujrima taate malee amma jaawar akkamitti abiyyin mormee xiqqollee taatu harargerraa rakkoon salphattiitu si lolchiisu jira sigale riphee ololaa fi sheekotiin manzaraa wanni keeysaan si barreeysanii kuni keeysaan akkaawuntii keeysa waa sii buusee warri nuti beeynu sun sii buusanii si ergu jiraniif akkamitti warra maayaa haramaayaa kan manni diigame saniif akkamitti abii jaawar sagalee ta'e kaadiree yeroodhaaf illee taatu irraa dhaabbattiitu isin gubu jira jechuudha sigale ganaa likkuma walitti himna wal kabanye si kabanye goota keenya jenne waan ati hin qabne hunda sii kennine nama akka kee jaalannu hin qabnu jenne huuyi jenne qiyaamaa taane sigale hay gowwaan soba dhugaa sodaa si haa jen sigale so namni keenya ifi walirratti hin bobbaanu maal goonaa wal dura dhaabbannaa jenneeti kan cal jechuu jirru malee hay likkilikki walitti himuu namni wallaalee hin jiru jechuudha likkilikki walitti himuu namni wallaalee hin jiru saniifuu ummanni keenya wanni beekuu qabdan diinni keeysan guddaan nama abiyyi isinirra gabbisuu barbaadu abiyyi jechuun diina harargeeti diina harargeeti dhugaan jala muree sii hima arra nama sagalee sii ta'u lakkii ummata kanan buqqisinaa nama juu namarra bobba'u namni sun diina keeti lakkii ummata kana gibira jettanii ingidirisinaa nama juu dura namni dhaabbatu diina keeti lakkii ummata kana ajjeesina du'arraa dhaaba niga hafuuraa fudhatu qabsaawe ijanurraa bane oromiyaa jedhamtu tana nuu saraarsise qubee tana fide alaabaa tana tolche ummanni kun gartee kunuunsu qabna malee itti roorrisuun qabnu jee gartee warra sagalee sii ta'uu barbaadu sigale ka dura dhaabbatuutu diina keetii jechuudha sigale saniifuu ummanni keenya eenyu akka sagalee ta'uuf jiru tolchee beeka eenyu akka isa miidhu jiru tolchee beeka jechuudha jaawariitu aangoo hay jaawar edaan dandeeytummaa bar jaawar kana nuutu nama dhuunfaa seeyuu jira malee idaan piippiin akkuma waaqan laalu jirti sigale yoo waa takka ta'an jaawarii godhe yoo waa takka namni wal ajjeese jaawarii ajjeesisi yoonii fi khaadireen takkachi gaafii tokko gaafatte jaawarii erge yoonii fi jaartiin asii arra dhiigaan na jira si wajjin ciisu jette jaawarii si dawwalee jaan sigale hay haganuma takka isin rakkise idaan gurbaa aboo gurbaa kana jabeeffadhaa oromoo isin an dhugaan isinii hima sigale yoo jalleen biyya araba wal lolte jaawarii wal lolchiise sigale yoo namni mana kiyyan diidanii
abadan isin duraan dhaabbadha jee jaawariitu kana godhe. Sigale. Saniifu ummanni keenya gartee nama kana sirri jabeeffachuu qabdaniin jabo akkam jettanis. Akkam jettanis. Akkam jettan. So akkasiin isiniin jaa obboleessa keenya yoonii fi gartee ummata keetii sagalee ta'uu barbaadde gartee ummata keenya kabiyya keessaa dhumu jiru julmaan buqqa'aa jiru saniif sagalee ta'e sigalee akkanumatti ijoollee lama arsiin diina keenyaa miti obboleeyyan keenya lolli obboleessaa dhiiticha harreetii jan harreen dhiitichaaf ilkaan walirraa yaafnee jan arsii fi harargeen wal lolurraan tolanii wal godhurraa malee jennee duraan mammaayisa isinii himne kitaabul jismir warri immoo ijoollee wallaaltu tana jala yaatanii tanaaf harka dhooytaniis isinis gatii teessan ni kafaltanii jechuudha gatii teessan sirri kafaltanii haganuma isiniin jenna baay'ee isin jaalanna baay'ee isin kabanya saalleen isin biraa deemte waan kanaafillee anumarra gabaabbachuu qabdi ammaa booda nam tokko deebiin kenninaaf qadiiriifis nam tokkollee waan balleessitan malee waan tolchitan waan hin qabneef namni deebii tanatti hin quufin way balleessuu deemaa way balleessuu deemaa so maraataa fi abbaa hidhata jani nu hidhata isinitti dhiisa tanuma sheer walii godhaadha waliin gayaadha gartee ni galaaf jeetiin abdaddaa jechuudha ni galaaf jeetiin abdaddaa